barri haaraa kun bara nagaa, bara milkii, bara araaraa, bara tokkummaa, bara ciminaan hojjennee hiyyummaa keessaa itti baanuu nuuf haa godhu. Aadaan keenya kanatti nuu miidhagse kunis nageenyaaf, araaraaf, tokkummaadhaaf hojjennee badhaadhuu fi hiyyummaa keessaa baanee dorgomtoota gahaa ta'uu, nus sadarkaadhaan fayyadamaa ta'uu keessatti gahee keenya bahuudhaaf kan nu milkeessu, kan gumaacha nu godhu nuuf haa ta'u. Aadaa kana immoo akkanatti cimsitanii qabdanii bareechitanii sirnaan waa keessaa odoo hin hir'isin waan gurguddaadhaaf, miidhaguudhaaf, bareeduudhaaf qofa osoo hin taane nageenyaaf, araaraaf, tokkummaadhaaf, walitti dhufuudhaaf, ilaalcha gaariidhaaf akka gumaachuu waan gootaniif galata guddaatu isinii mala. Waan dandeenyu hundaan isin faana dhaabbannaa, jabaadhaa, galatoomaa ulfaadhaa. Sirni goobeen yeroo isaatis akkaataan itti goobeen gaggeeffamus kanuma keessatti waan ta'eef barreen gaddaa kakaasuudhaaf kaka'umsa horannee waan kaaneef barana garuu duudhaa keenya sirreessaa, dogoggorri bakka jirutti fooyyessaa, yeroo isaallee barsiisaa, dhaloonni akka irraa baratu. Amma goobeen namuu naannoo jirutti goobee jechuu danda'a. Jedhamus aadaa isaas akkasuma yaadachiisumaaf barreen gaddaa dursinee kaane barana garuu yeruma isaa eegnee kallattumaan yeroo inni itti kabajamu sanarraa jalqabna jennee tarra jalqabne jechuudha. Goobeen kun dagatamaa dhufee ture. Isuma saniif jecha nus kutannoo xiqqeedhaan kaanee artistoota kana waliin taane waan duraan dagatame kun dhaloonni dhufu baruu qaba, safuun kun deebi'uu qaba, duudhaan kun hafuu qabu jennee asitti wal geenyee artistoota kana waliin dhaloonni dhufu akka nurraafu waan kana bara darbees baranas dabalataan akkasumatti kan barreen gaddaa caalaa barana fooyya'ee ijoolleen illee waan kana akka aadaatitti fudhatanii ittiin hojjechaa kan jiranii fi aadaan kun aadaa dagatamuu hin qabne, aadaa Oromoo keessaa aadaa isa tokko waan ta'eef sirriitti irratti hojjetamuu qaba jenneet gahee bahuu qabna, ijoollee kanatti dabarsinee kennuu qabna jennee as keessatti hirmaanne jechuudha. Aadaa keenya dura akkana Finfinnee keessatti sirbaan turre iddoo garaagaraa sirbaa turre amma kun akkuma argitan handhuura Finfinnee keessa dursa booratti sirbaa irra kun waan addaa fi nuuf baay'ee namatti tola. Isaan nu gammachiise baay'ee waan adda nu godhu kana caala. Hundi keenya iyyuu warri dargaggoonni shamarranis aadaa keenya hundumayyuu duudhaa keenya dubbisan akkuma abbootii fi haadholiin keenya dabarsanitti dhaloota jedhamutti jabaannee dabarsina. Wanni hafe kan jennu maal inni duudhaa isaa akkaataa duudhaan itti gaggeeffamu yeroo tokko goobeenii fi shinooyyeen tokko warra jedhutu jira. Goobeenii fi shinooyyeen tokko miti. Shinooyyeen jedhamu kun naannoo itti shinooyyee jedhamu qabaachuu illee danda'a. Naannoo keenyatti garuu aseesaa jedhama. Aseesaan kan dubartoonni gaggeessan, dubartoonni guyyaa 3 qofaaf sagantaa kana gaggeessiti. Guyyaa 3 sun yoomi? Qaammee guyyaa 5 qunnii buqqifatti. Fulbaana guyyaa tokko qunnii darbiti. Fulbaana guyyaa 17 daraariyyoo guurrattee abdaan irratti sirbitee addaan galti. Guyyaa kana 3 qofa hirmaatti jechuudha dubartoonni. Kanaaf
goobee fi aseesaa yookaan naannoo kanatti ekshilooyyee jedhamu kana adda baasuun barbaachisaadha. Taatuyyoo jechuudha. Kanaaf goobeen aadaa guddatee mul'achuu danda'uudha. Badee achiin hafuun qabu kan jedhamu kanarraa weellistoonni gahee weellisaatis aadaa badde deebisuudha. Uummata isaatti agarsiisa. Uummanni waan isaa gaafa ati qabsiistee nu dagaagsetti guddifate itti fayyadama jechuudha. Nuti sanuma goone barana wanni jiru akka malee gaariidha. Akka malee namatti tola jechuudha. Tole goobee wanni biraa wanti itti dabalu jiru goobee jechuun dhugaa dubbachuuf taanan aadaa cimaadha. Dhaloonni dhufu sirriitti waan kana babal'isuu qabu. Aadaa keenya waan ta'eef goobeen as keessatti safuutu jira, duudhatu jira. Waan hedduu of keessaa qaba waan ta'eef dhaloonni kana babal'isuu qaba waan meedu san ergaa keenya dabarfachuu qabna waan meedu kaasufanii galatooma. Simannaan har'aa waan guddaadha. Simannaa har'aa qofa miti waggaa har'aas akkanuma ture. Qe'ee keenya